Dibata harkaa, dibata harka gooftaa. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Amantoota Waaqayyoo hordoftoota televezyiinii mo'aa nagaa Waaqayyoo isiniif dhiyeessaa. Sagantaa keenya yeroo hundumaa waldaan dibata harka Waaqayyoo televezyiinii mo'aa wajjin walii galuudhaan isiniif dabarsuu sagalee Waaqayyoo walii hiruu kana itti fufna. Sagalee Waaqayyoo irraa iddoo tokko dubbiseen Waaqayyoo walii wajjin kadhanna. Roome boqonnaa 5:1-5 dubbisa. Kanaafis amantiidhaan qajeelota erga taanee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin Waaqayyoon biratti nagaa qabna. Karaa isaa ayyaana samma mi'eeffachaa jirru kanatti amantiidhaan dhiyaachuu arganneerraa. Abdii ulfina Waaqayyoo irraa hirmaachuu keenyas gammachuudhaan ni himanna. Kana malees immoo gidiraan obsa akka fidu beeknee gidiraan itti dhufes gammachuudhaan ni himanna. Obsi qoramanii ba'uu fidaa. Qoramanii ba'uunis abdii fidaa. Sababii Waaqayyo jaalala isaa karaa Hafuura Qulqulluu nuuf kenname garaa keenya keessatti dhangalaaseef abdiin immoo nu yeellaasisuu jedha. Ameen kadhanna. Abbaa ulfinni guddaan isaa siif haa ta'u. Jaalala kee, oo'a kee, gaarummaa kee hundumaaf maqaa kee eebbisnaa. Utuu Waaqayyo gara keenya hin gorree haa jedhu Israa'el jedhamee caafamee akka jiru situ gara keenya gorraan bara hammaate keessatti, qilleensa hammaate keessatti, haala hammaate keessatti gargaaramnee eegamnee guyyaa har'aa geenyee dubbii ulfaataa, dubbii kee, dubbii gaarii akka dubbannuuf yaa Waaqayyo maqaa keessa akka jajannuuf eegumsa keetiif ayyaana keetiin carraa arganneerraa galanni ulfinni guddaan isaa siif haa ta'u. Ammas yaa Waaqayyo abbaa sin kadhadhaa sagaleen ati amma nuuf ergite kuni saba kee akka jajjabeessu, akka barsiisuuf, akka isaan dhaabuuf anas yaa Waaqayyo yeroon sagalee kee kana dubbadhu hafuurri kee akka na gargaaruuf maqaa Kiristoos Iyyasuusiin sin kadhadhaa. Ameen. Tole galanni guddaan isaa Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Torban har'aadhaa waan harka Waaqayyoo irraa dhufe hundinuu gaariidha. Mata duree jedhu irratti sagalee Waaqayyoo walii wajjiniin ilaalleerraa. Har'a immoo inni abdatte si yeellaasisu mata duree jedhu irratti yaada torban har'aa ture wajjin wal qabatu walii wajjiniin ilaallaa. Torban darbe sana keessatti waa'ee dhiphinaa, waa'ee gidiraa, waa'ee rakkinaa walii wajjiniin ilaalleerraa. Hiikoo namoonni rakkinaaf kennan tokko qajeelonni hin qoramanii kan jedhu ilaalcha akkasii, yaada akkasii jira. Sagaleen Waaqayyoo garuu nama qajeelaatti wanti hamaan hin baay'ata. Waaqayyo garuu kana hundumaa keessaa isa oolcheedha. Faarsaa 34:19 irraa namoonni kan biraan immoo jalloonni hin qoraman jedhanii guungumu. Jireenyi kun jallootaaf ta'a, jallootaaf gaariidha, hamootaaf gaariidha jedhanii dubbatu. Faarsaa 73 irratti Asaafi dubbii akkasii dubbata. Haa ta'u malee sagaleen Waaqayyoo Faarsaa 11:5 irratti akka kana jedha. Waaqayyo nama qajeelaas hin qoraa, nama jallaas hin qoraa, isa humnaan namarratti ka'uu jaallatu immoo garaadhuma guutuudhaan jibba. Hamaas hin qoraa, jallaas hin qoraa, isa namarratti ka'uu jaallatu immoo garaa guutuu jibbaa'edha. Kanaaf Waaqayyo nama qajeelaas qoreen ilaala, nama hamaas hin qoraa, qajeelonnis hin qoramu. Haa ta'u malee qoramsi qajeelotaa tuqaa of danda'e qaba. Qoramsi jallootaa garuu akkasumaani qoramsa akkasumaaniiti. Waldaan kiristaanaas akka isaan hin qoramne yookiin amantoonni Waaqayyoo akka isaan hin qoramne, qoramsa akka isaan hin qabnetti dubbatu. Haa ta'u malee gooftaan Yesuus Kiristoos sagalee isaatiin dubbii kana akka inni faallesse biyya lafaarra martanitti rakkina qabdu akka inni jedhee, kan biraas immoo sagalee Waaqayyootiin iddoo baay'ee keessaa walii wajjiniin ilaalleerra. Yaaqoob boqonnaa 5:13-14 yeroo ilaaltanii isin keessaa namni rakkannitti dhufe jiraayeedha. Isin keessaa jechi jedhu kuni amantoota keessaati. Gabaatti haasa'aa jira miti namni Waaqayyoo, ergamaan Waaqayyoo kun yookiin immoo karaarra deemaa haasa'aa jira miti. Caaffata waldaa kiristaanaatiif caafameedha. Waldaa kiristaanaatiin warra amantaniin, warra waaqeffattaniin isin keessaa
namni rakkinni itti dhufe jira, namni rakkate jira jedhee inni kadhatu jedhee fala isaa immoo kaa'a. Namni gammadu immoo jira jedha, inni immoo Waaqayyoon faarfannaadhaan galateeffatu jedha. Namni dhukkubsate immoo jira jedha, isinuma keessaa waldaa keessaa jechuusaati. Yoo jiraate namni dhukkubsate yoo jiraate jaarsolii waldaa waamsifatu, isaan maqaa Gooftaatiin dibata dibanii kadhata godhanii fi kadhata akkasii kun isa dhukkubsataa hin fayyisaa, Gooftaan isa hin kaasaa, cubbuu hojjeteera yoo ta'es isaaf hin dhiisaa jedhee dubbata. Isin keessaa yeroo dhugaa waldaadhuma keessaa inni dhukkubsataan jira, inni gammadaan jira, inni rakkataan jira. Haa ta'u malee hundumaatiif Waaqayyoo fala qaba. Waldaa kiristaanaatiif sagaleen kun dubbate. Egaa qoramsi yeroo dhufu wanti gochuun nuuf ta'u kallattii isaa beekuutu akka nurra jiru. Kallattii isaa sababii isaa inni lammaffaan immoo sababii qorumsi kun nutti dhufe beekuun nurra, inni sadaffaan tarkaanfii fudhachuun nurra jiru. Fudhachuutu nurra jira. Qoramsi tokko yeroo dhufu eessaa dhufe inni gaafachuun nurra jira. Al tokko obboleessa tokkotu bilbila naa bilbila, qoramsa guddaa keessan jira jedha, nama kanan hin beeku, silkii keen fudheesii bilbileedha, qoramsa jabaa keessan jira, rakkina guddaa keessan jira, maaloo naaf kadhadhu jedhee natti dubbata. Maanni rakkinni kee gaafan jedhuun bultoo kootu diigamuuf ergiin fuudhee leefuu ji'a 2 ta'eera, takkaa walii galuu hin dadhabne, boqonnaan dhabe amma immootti caalaa'eera. Egaa ji'a 2 ergiin fuudhee aaran galfadha, gaa'ila boqonnaati jennee waaqumaa wajjin haasofnee jalqabne, rakkoon hin turre yeroo jalqabne, amma garuu rakkoo jabaa keessatti hin kufeera, gaa'illi koo diigamuuf jedhe. Utuunni kana bilbilaan natti haasa'aa jiru, Waaqayyo mo'aati manaasaa kun sababii dhala godhatteef garaasee keessatti dhalli waan hafee jiruu fi amala dubartootatti dhufurraa kan ka'e akka isheen akkas ta'aa jirtu malee rakkinni biraan tokko akka hin jirre, seexanas akka hin taane, waan biraas akka hin taane natti dubbata ture. Haati manaan kee kun ulfaa jedhee gaafan gaafadhu, lakki reefuu ji'a 2 maali ulfa mitiin ulfoofne jedhe. Egaa rakkina biraan hin jiru, rakkoon kana dhaqxee ilaalamtuu, Waaqayyo akkas naan jedha irraan jedhe. Dhaqxee ilaalamtee ulfa ta'uu gaafa bartu, ati immoo obsi, dhiisi, waan hundumaa obsi, amalumaa kuniin jedhe. Rakkinni namni gaafa da'uuf ka'u hin miixata, hin dhiphata. Dubartiin da'uuf gaafa kaatu hin miixatti, dhala godhachuudhaaf sababii jettuuf. Kun waan biyyatti dhufuudha. Akkuma kana immoo rakkinni nutti dhufu kun haalarraa nutti dhufuu danda'a, qilleensarraa nutti dhufuu danda'a. Rakkinni qoramsi nutti dhufu kallattiin isaa yoo gabaabsinee ilaalle kallattii 4tu natti mul'ata. Tokko haala biyya lafaa keessa waan jirruuf qilleensarraa, tokko tarii biyya bulluqaa gaafa dhaqu bulluqi qorumsatti ta'uu danda'a, tokko biyya qorraa gaafa dhaqu qorri kun qorumsatti ta'uu danda'a. Qilleensa kanarraa wanti dhufa, waan nuyi nyaannurraa wanti dhufu dhukkubi garagaraa jiraachuu danda'a. Inni kun wanta hafuurotaa wajjin wal qabatan miti, waan haalaa wajjin wal qabatudha. Inni lammaffaan numa biraa immoo rakkinni dhufuu danda'a, qoramsi dhufuu danda'a. Nu biraa yeroo ta'u immoo kana beeknee damnee falasaatti barbaachuun qalbii keenya geeddarachuun dirqama. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 4 lakkoofsa 3 irraa loltoonni Israa'el Filisxeemotaa wajjin wal loluuf gaafa dirreetti ba'anii hin rukutamanii nama 4,000tu jalaa dhume. Warri irraa hafan mandaratti gaafa deebi'an, mooraatti gaafa deebi'an, jaarsoliin akka godhan, maaliif rukuttaan kun, maaliif dhumiisi kun nutti dhufe, sababii maaliitiif, kottaa Shiiloodhaa, saanduqa kakuu Waaqayyoo deeffannaa, irreen Waaqayyoo nu wajjiniin akka ta'uufi, amma dhaabneerraa, ijoolleen keenya sarca'aniiru, loltoonni keenya mo'amaniiru, kun immoo saanduqi kakuu Waaqayyoo waan nu duukaan jirree fedhanii sababii isaa baranii dhaqanii saanduqi kakuu akka dhufuuf jaarsoliin murtoo godhani. Lammaffaa Saamu'eel boqonnaa 21 lakkoofsa 1 kaataniis yeroo laaltan bara Daawit mootichi biyya bulchaa ture keessatti rakkinni jabaan, beelli jabaan akka inni saba Waaqayyootti waggaa 3 walitti aansaadhaaf beelli guddaan akka ta'etu sagaleen Waaqayyoo kun dubbata. Beelli kun gaafa ta'u Daawit akka godhe Waaqayyoon barbaaddateedha. Sababii maaliif beelli biyya kootti dhufe? Sababii maaliif sabni koo beelaan dhuma? Maaliif kun ta'e jedhee Waaqayyoon barbaaddatee gaafa jedhu Waaqayyo sababii isaatti hime. Sababiin isaa Saa'oltu warra Gebaa'oon ajjeesee isaaniin fixee, sababii isaan fixee manni Saa'ol mana gumaa waan ta'eefitu beelli kun irra dhufeedha. Yaada saba Waaqayyoo warri Gebaa'oon kun Iyyaasuudhaa wajjin kakuudhaan walii galan isin hin ajjeefnu jedhanii jaarsoliin bara sanaaf Iyyaasuun warra kanaaf kakatanii ofitti araarsanii akka isaan walii wajjin jiraatan godhani. Kun bara Iyyaasuu keessa, Iyyaasuu boqonnaa 9 boqonnaa 10 gaafa dubbifattan achi keessatti argama.
achi as dhufee barrabboota firdii waggootiin dhibbi baay'een darbanii bara Saa'ol keessa Saa'oliidha waan Israa'eliif Yihudaadhaaf hinaafetti fakkaateetu warra Gebaa'oon hambaatuu hambisiniif isaaniin fixuudhaaf yaada keessa kaa'atee namoota ajjeesuu jalqabe. Wanta kaleessa ta'etu har'a dhufee rakkina ta'a. Rakkina kana dhiphinni kun gidiraan kun akka sabaatti akka biyyaatti eessaa akka inni dhufe beekuun barbaachisaadha. Mana keessanitti rakkinni gidiraa yoo dhufe kallattii isaa karaa inni dhufe barbaadaa. Sababii isaa maal akka inni ta'e Waaqayyoon gaafadhaa. Waaqayyo hin mul'isa hin dubbatasi. Kanaaf akka jedhan jarri kun gumaatu jira. Warra mana gumaa ta'e saba gumaa ta'e sabni kun kanarraa kan ka'e maal goonu reennaan sanyii Saa'ol keessaa nama 7 nuu kenni biyyuma Saa'ol keessa jiru Gibe'aa keessatti isaaniin fuula Waaqayyo Waaqa jiraataa isa Saa'oliin fo'ateedhaan jarri kun Saa'olillee akka fo'ame beeku amala ijoollee Waaqayyoos baraniiru harka isaanii kennataniiru garuu hin dhumani hin du'ani. Kanaafitu isaan gaafa fannifamanii gumaan kun deebi'ee beelli kun saba kanarraa ka'e. Kanaaf rakkinni kallattii inni dhufu beekuudha. Inni sadaffaan immoo seexana biraa rakkinni haala biraa rakkinni nutti dhufuu danda'a jenneerraa nu biraa rakkinni dhufuu danda'anneerraa seexana biraa rakkinni nutti dhufuu danda'a. Seexanni karaa lamaan nu qora. Tokko fedhuma Waaqayyoo hayyama Waaqayyoo ta'etu seexanni nu qora. Iyyoobiin ennaa fudhattan hayyama Waaqayyootiin dhaqee akka inni qoramu godhe. Phaawulos ennaa fudhattan mul'ata guddaa kanaaf akkan of hin himneef lammaffaa Qorontos boqonnaa 12:7 akkan of hin tuullee fi waraansi seexana biraanaaf kennameedha. Waaqayyo waan kana keessa beeka. Waaqayyoon kadhannaan haa taa'u ayyaanni koo si gaanaan jedheedha. Yesus Kiristoosiin gooftaan keenya Yesus Kiristoos Maatiyos boqonnaa 4:1 seexanaan qoramuudhaaf hafuura qulqulluudhaan gara lafa onaa deemeedha. Kan qoru seexana. Tiraanspoortiin immoo geejjibni immoo hafuura qulqulluudha. Waaqayyos beekachuudha. Gaafii Waaqayyo ayyamee akka nuyi ilaalamnuuf dabarsee yeroo inni itti nu kennuudha. Waldaa Simirnaa dheengadda ilaallesi qoramsa isinitti dhufuuf jedhee Waaqayyo ofii isaatii seexanni isin qora kaanidhaatti galchaa'edha. Keessa beekachuudha Waaqayyo isa kana. Lammaffaa seexanni karaa inni itti nu qoru immoo sababii nutti hinaafuuf. Ilmaan Waaqayyo ijoollee Waaqayyo waan taaneef gaafa nuyi isa harkaa baanee kan Waaqayyo ta'uu keenya mirkaneeffatu hinaaffaadhaan nutti ka'a. Phexros akka jedhe ergaa isaa duraa boqonnaa 5:8 seexanni diinni keessan diiyaabiloos isin keessaa abbaa butatu barbaadee isin naanna'ee akka leencii aadutti aadaedha. Leenca miti akka leencaa ta'etu aada akka leencaa ta'e isin sodaachisa. Abbaa butatu barbaada isin keessaadha. Maaliif abbaa butatu barbaada? Kan Waaqayyo sababii nuyi taaneef. Gooftaan keenya Yesus Kiristoos Luqaas boqonnaa 22:31 irratti yaa Phexros edeen seexanni akka nama qamadii ungulaaluutti isin ungulaaluuf ture. Angaruu amantiin keessan iddoodhaa akka hin sochooneef sii kadhadheera jedhe. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Kanaaf Tasalonqee isa duraa boqonnaa 2:18 irrattis diina biraa seexana biraa qoramsi akka inni dhufutu sagalee Waaqayyoo dubbata. Sababii nu jibbuuf sababii nutti naafuuf fallisa kanaa immoo ittiin mormuudha. Haala biraa gaafa ta'u waan gochuun nuuf ta'u gochuudha. Nu biraa gaafa ta'u karaa isaa kallattii isaa sababii isaa barree qalbii geeddarachuudha. Seexana biraa gaafa ta'u garuu ittiin mormuudha. Akka jedha mitiiree Yaaqoob boqonnaa 4:7 seexanaan mormaa isin dhiisee baqataa'edha. Inni lammaffaan yeroo seexanaan qoramnu seexana biraa ta'uusaa gaafa barru immoo karaa kennuufii dhiisaadha. Efesoon boqonnaa 4:87 seexanaaf karaan kenninaa'edha. Akkasuma jedhee dhaaba seexanaaf karaan kenninaa'edha. Karaa argannaan ol namatti lixa waan ta'eef. Inni sadaffaa wanti nuyi goonu amantii keenyatti cimuudha. Waldaa Simirnaa sanaan hamma du'aatti amanamaa ta'eedha. Waldaa Phergaamooniin immoo iddootti jiraattu iddoo teessoo seexanaa akka ta'e ani beekaa'edha. Bara Antiphaas garbichi koo iddoo teessoo seexanaa sanatti iddoo seexanni hojii isaa isa guddaa magaalaa seexanni hojii isaa isa guddaatti hojjetu sana keessatti bara Antiphaas garbichi koo amanamaan koo du'eeyyuu ati maqaa koo hin eenne anas immoo hin ganne amanachuu keessa hin dhiifneedha. Kanaaf yeroo qoramnu keessatti ciccinee ittiin mormuun barbaachisaadha.
Inni afuraffaan karaan qoromsa keenyaa nutti dhufu waaquma biraa waaqayyo ofiisaatii hamaadhaaf utuu hin ta'in nu guddisuudhaaf ulfinaa fi gara gaariitti nu geessuudhaaf akka inni nu qoru walii wajjiniin ilaalle. Kan waaqayyoo kunis bu'aa guddaa akka inni qabutu walii wajjin ilaalle. Mana Maartaa fa'aa, mana Maariyaam fa'aa, mana Laazaar fa'aatti mana waaqayyo jaallatu kanatti du'ii yeroo dhufu akkas godhan. Manni sun mana ulfinaa ta'e, kan biraan mana barumsa baratu ta'e, sabni sun saba barumsa baratu ta'e. Mana Maariyaam fa'aatti gaafa dhufu Maartaan fiiddee dhattee gooftaa Yesuusiin utuu jiraatte obboleessi keenya hin du'u ture jetteen. Yesuus Kiristoos akkas jedhe boqonnaa 11 lakkoofsa 25 irratti 23 irratti obboleessi kee siif hin kaa'e. Hin kaa'a obboleessi kee. Yaa warra dhiphachaa gidirfamaa jirtanii Yesuus irra abdii kan kaa'attan Yesuusii wajjin utuu deemaa jirtanii mana keessanitti rakkinni kan dhufe na jalaa du'eera wanti kun haalli kun sagantaan koo kun wanta itti adeemu kun na jalaa du'eera kan jettan amanachuu keessan eeggadhaa malee Waaqayyo gooftaan waan du'e isiniif kaasaa inni isiniif amanama. Kanaaf akkasiin ka'aattiin jedhe akka jette Maartaan lakkoofsa 24 irratti guyyaa isa dhumaatti jette. Bara qajeelonni ka'an yeroo qajeelonni ka'anitti waliigala sanatti akka inni ka'u beekaa jette. Beekumsi Maartaa bara sana keessa guyyaa isa dhumaatti yeroo qajeelonni ka'an obboleessi ishee akka ka'uudha. Amantiin ishee isa kana. Gooftaa Yesuus garuu akka jedhe ammumayyuu hin kaa'e. Utuu jiru kan natti amanu hin du'u bara baraan jiraata. Utuu natti amanaa jiru kan du'es innis bara baraan jiraata. Ammumayyuu hin kaa'aa ittiin jedhe. Beekumsi mana Maartaa fa'aa gooftaan Yesuus Kiristoos namni utuu hin du'in fayyisuu akka danda'u yookiin immoo utuu itti amannee wajjiniin adeemaa jirru yoo duune guyyaa dhumaatti kaana malee har'aaf rakkina har'aatiif dhibee har'aatiif du'a mana nu lixe har'aatiif Yesuus akka inni fala ta'u iddoo kanarra hin geenye. Yesuus garuu hin barsiise. Eessatti awwaaltan jedhee geesse. Ayuudoonni immoo yeroo wajjiniin adeeman boqonnaa 11 lakkoofsa 37 irratti akkas jedhanii Yesuusiin inni ija nama baay'ee bane kuni ija jaamaan ni bane kuni Alaazaar akka inni hin duune gochuu hin danda'u ture jedhan. Beekumsi isaanii namni utuu hin du'in oolchuu akka inni danda'u duwwaa namni utuu hin du'in bira ga'ee qaqqabee bakka hin duutu sii kadhadheera fayyiteera akka inni gochuu danda'u duwwaa hamma sana duwwaatti beeku akkasittiin jedhan ija nama jaamaa bana isa kana akka inni hin duune gochuu hin danda'u ture jedhani. Gooftaa Yesuus Kiristoos immoo barsiisinni asirratti barsiise akka inni hin duune duwwaa utuu hin ta'in du'aa guyyaa 4 bule isa namni tottoreera ajaa'eera jedhe isati waa'ee isaa dhiifte isati irraa gorte hundumaa kaasee siif jiraachisuu Waaqa danda'u ta'uusaa dhiphinni mana isaaniitti dhufe barsiisa ta'e. Barsiisa guddaa kanaan barsiise. Keessa deebii 8 boqonnaa 3 irraa akka jedha Waaqayyo gooftaan keessanidha. Gadi isin deebiseedha. Isin beelesseedha. Waa isin barsiiseedha. Maal isin barsiise jennaan namni biddeen duwwaadhaan akka inni hin jiraanne dubbii afaan Waaqayyo keessaa ba'uun malee biddeen duwwaadhaan akka inni hin jiraanne isin barsiisuudhaaf Waaqayyo gooftaan keessan gadi isin deebisee isin beelesseedha. Barsiisa. Beekumsi jara kanaa namni midhaan qotatee, midhaan makaratee, midhaan galfatee, daasifatee, bukeessifatee, tolfatee, nyaatee buluu akka inni danda'u beeku. Waaqayyo immoo waa barsiisuu barbaade. Egaa jedhe dandeettii Waaqayyo, beekumsi Waaqayyo waan nuyi hojjennu akkasumatti isa nuuf kenname dafqinee isa nuyi nyaannu garas ta'uusaa, hojjennee isa nuyi nyaannu garas ta'uusaa akka isaan barataniif isin beelesseedha. Si beelessee si ilaala Waaqayyo. Si beelessee si qora Waaqayyo. Si quubsee si qora Waaqayyo. Isin ilaale isin beelesseedha. Isa booddee mannaa isinis abaabiliin keessanis nyaattanii hin beekne Waaqarraa gadi roobseedha. Abbaa Waaqarraa tolche hin beekamu. Eeleen Waaqarra hin jiru, biddeen Waaqarra hin jiru. Garuu Waaqayyo Waaqarraa waan hundumaa gochuu danda'u. Iddoo waan jirretti lafa onaa keessatti iddootti hin qotanne, iddootti hin aramanne keessatti si barsiisuudhaaf. Waaqayyo Waaqa akkamii Waaqa dinqii akka ta'e barsiisuuf biddeen kana achii gadi isaaniif erge. Biddeen kana nyaatani. Daawwitis sigaatti fufee innan qorame barsiisaa fi gaarii naaf ta'e seerrata kee kan baradhuuf xinnaa guddisuu kee kan baradhuuf nama namni salphise, nama maatiin salphise, nama abbaan salphise, nama firri salphise, nama mootiin salphise, nama lubi salphise kan namni ittiin hin salphatin hin jiru Daawwit. Abbaan isaa tuffateera.
lubichi Saamu'eel tuffateera, obbolaansaa tuffataniiru, Saa'ol mootichi tuffateera, Gooliyaad tuffateera. Haati manaa safuudhati mootii maaliiti jettee tuffatteettiin namni san tuffatin hin jiru. Qaamolee kana hundumaan tuffatame, ilma isaatiin tuffatameera. Kana hundumaatiin tuffatamee Waaqayyo immoo ololisa qabe. Seerrata keen baradhean kana qoramsa natti dhufe, rakkina natti dhufe kana keessatti barumsaaf naaf ta'e jedheetu Daawit dubbata. Si ilaaluudhaaf Waaqayyo akka ta'e walii wajjiniin ilaalle irra deebi'uu sababiin barbaadee fi namoonni baay'een kana sababii bilbiltanii na gaafattaniif akka waa guddaa barattan bilbiltanii waan natti dubbattaniif akka utuu irra deebi'ame waan jettaniif akkasitti irra deebi'aa jira. Rakkina namoota baay'ee, rakkina waldaa baay'eetis waan ta'eef qoramsi hin jiru, rakkinni hin jiru jedhamnee waan barsiifamnee fi rakkinni yeroo dhufu sababii kubnuuf, sababii cabnuuf kana beekuun barbaachisaadha. Kanaaf qoramsi kun akka ilaalamnuufi keessa deebii 8:2 sana irratti gadi sin deebiseedha. Garaa keessan keessa waan jiru ilaaluudhaafiidha. Gadi sin deebiseedha. Lafa onaarra waggaa 40 sin deemsiseedha. Gadi sin deebisee garaa keessan keessa waan jiru ilaaluudhaafidha. Lammaffaa seenaa baraa 32-31 irraas ilaalleerra. Bara Hisqiyaas du'arraa olee waggaan itti dabalame warri Baabiloon dhufanii biyya sana ilaaluu daawwachuu dhufani. Daawwachuu yeroo dhufan keessatti Waaqayyo immoo waan garaasaa keessa jiru beekuudhaaf, hunduma isaa beekuudhaaf irraa fagaateedha. Sirraa fagaatee si ilaaluu danda'a Waaqayyo. Sitti dhiyaatee si ilaaluu danda'a Waaqayyo. Yeroo kana of eeggannaa barbaachisaan, wanti guddaa barbaachisaan, waan Waaqayyo hin jirre yeroo sitti fakkaatu jiramini qoramtee, rakkattee, dhiphattee Waaqayyo hin jiru yeroo itti jedhan jira. Daawit akka jedha Faarsaa 10:1 irraa hamma yoo maaliif achi fagaattee dhaabbattaa'edha. Hamma yoomittis immoo rakkina keenya keessa callu jalaa jettee nu ilaaltaati jedhe. Waaqayyo gaafa nama ilaaluu barbaadu namarraa fagaata. Gaafa Iyyoob seexanni akka qoru barbaade Waaqayyo irraa fagaateera. Heewaan gaafa qoramte sana Waaqayyo bira hin turre. Seexanni garuu itti dhiyaateera. Isheen ejjennoo seetiin seexanaan mormuutu irra ture. Utuu ittiin mormite haasaa si wajjin hin qabnu. Haasaan keenya Waaqayyo wajjin, isa nu uume wajjin, isa nu qajeelchu wajjin, qajeelfama isa biraa fudhanne qabna. Deemitu jetteeni biraa sokka ture. Seexanni kun nama keessaan, fira keessaan, namuma sittaanuun iyyuu sin qoruu danda'a. Gooftaa Yesuus kaayyoodhaaf gara Golgootaatti yeroo deemu Phexros keessaan dhufee hin du'in maaloo jedheen waan gaarii fakkaata. Du'uun sun garuu anaaf isiniif oolchuu yaada Waaqayyootis akeeka Kiristoosis ooluu biyya lafaa fayyina biyya lafaati waan ta'eef Yesuus kanumaaf waan dhufeef argaa koo duraa ture ati seexana nanaatti hin jedhe. Daftanii irratti dammaquutu isinirra jira. Gaafa Waaqayyo isinirraa fagaatu ejjennoo ofii cimsachuun gaariidha. Saa'ol irraa gaafa fagaatu, Waaqayyo gaafa irraa fagaatu, obboleessatti eeboo darbachuutti ka'e, eker dubbistuu bira deemuutti ka'e, namni Waaqayyo irraa fagaate waan godhu hin beeku. Mootii biyyaaf muudametu eeboo darbachuutti ka'e, mootii biyyaaf abdatametu eeboo darbachuutti ka'e, hinaaffaadhaanitu irratti ka'e. Kanaaf rakkinnitti dhufe. Kanaaf ejjennoo ofii eeggachuun gaariidha. Waaqayyo nu guddisuudhaaf, qoramsi kan nutti dhufu nu guddisuudhaaf, ba'aa dhalootaa nutti kennuudhaaf, nu muuduudhaaf, nu dibuudhaaf, Yoosefin isinii maqaama isaan dha'ee dhiisa, seenaa isaa beektu baay'een keessa waan ta'eef tarii namni gadi fageessanii ilaalles qorachuu dandeessu. Yoosef rakkatee sabaafis, dhalootaafis, biyya ormaatiifis, lammiifis, saba Waaqayyoofis eebba ta'e. Akkuma kana Museenis akkas, Daawitis akkas. Jarra kana sadan yoo qorattan waan guddaa irraa barattu. Kanaaf Waaqayyo nu guddisuudhaaf ammas keessa deebii boqonnaa 8 sanarraa dubbii garaa nama ciibsu, dubbii namatti tolu tokko jira. Lakkoofsa 5 irraa akka jedha, Waaqayyo gooftaan keessanidha. Akka abbaan ilma isaa abdatu. Sagalee kana dubbifadhaa, garaa nama rukuta. Akka abbaan ilma isaa abdatu. Abbaa foonii jechaa jira Waaqayyo, namumti inni lafarraati. Akka inni ilma isaa abdatu, Waaqayyo gooftaan keessan isin abdachuudhaaf akka isin qore, isin abdachuudhaaf akka inni isin qore garaatti qabadhaa kana jedhe. Akkamitti abdata? Maaliif abdata Waaqayyo nama? Kanaaf waggaa 40 lafa onaa keessa isin adeemsiseedha. Lammii bara baraan jiraatu, qomoo bara baraan jiraatu waan ta'eef
bara baraan jiraachuudhaaf waaqayyo wajjin jiraachuudhaaf har'a dhalooti yeroo sana ture waggaa 40 qoramuusaa yaada waaqayyoo ta'e. bara baraan ijoollee koo ta'u, bara baraan sanyii koo ta'u, bara baraan qomoo koo ta'u jedhee waan abdateef lafa onaa keessa isaan deemsisuu, isaan qoruu jaallate, isaan abdate. Akkuma abbaan ilma isaa abdatu, abbaan foonii ilma foonii abdatu, waaqayyo gooftaan keessan immoo isin abdachuudhaaf kana godhe. Ba'aa sitti kennuudhaaf, gateettii keessa shaakalchiisuudhaaf, dhalootaaf, egereedhaaf si kaa'uudhaaf, kanaafitu si qore, kana immoo garaatti qabadhaa. Kanaaf yeroo akkas ta'u yaada waaqayyoo beekuun barbaachisaadha. Maaliif isa jedhu beekuun barbaachisaadha. Ulfinaaf akka ta'e qoramsi nutti dhufu waaqayyoofis ulfina nuufis ulfina akka ta'e walii wajjiniin ilaalleera. Faarsaa 50:15 irraa guyyaa rakkinaatti gara kootti iyyi, ani immoo achi keessaa buteensi baasa, ati immoo afaan keetiin ulfina naaf laattaa jedhe. Rakkina nutti dhufutti waaqayyootu ulfina argata. Keessaa nu baaseetti ulfaata. Gadda keenya gammachuutti geeddaree, dhukkuba keenya fayyaatti geeddaree, dhabuu keenya argachuutti geeddaree, daaruu keenya uffachuutti geeddaree, beela'uu keenya quufuutti geeddaree, waaqayyo ittiin ulfaata, maqaan waaqayyo bara baraan eebbifamu. Faarsaa 91:15 irraa immoo guyyaa rakkinaatti na waammata, ani immoo isa jalaa nan owwaadhaa, rakkina isaa keessa isaa wajjin nan jiraadhaa, achi keessaas butee isa nan baasaa, akka inni ulfina argatus nan godhaa jedha. Rakkinni kee waaqayyoofis ulfina siifis ulfina. Akkuma mana Maartaafaa, akkuma mana Laazaarfaa gaddisuun waaqayyoofis ulfina ta'e, mana sanaafis ulfina akka ta'e. Guyyaa rakkinaatti na waammadhu, achi keessaa si baaseen afaan kee irraa ulfina argadhaa jedhe. Guyyaa rakkinaatti na waammata, isa jalaa nan owwaadha, achi keessaa isa nan baasa, akka inni ulfina argatu nan godhaa, bara dheeraa isa nan quubsaa, fayyisuu koo isa nan argisiisaa jedhe. Faarsaa 91:15 immoo kanaaf ulfina. Mana cidhaa Qaanaa Zagaliilaa Yohaannis 2 irratti Yesuus gaafa dhaqee argame, mana cidhaa sanatti gaafa argame rakkinatu ta'e, daadhii wayiniitu dhume, salphinatu dhufe, mana cidhaatti salphinni dhufe. Yesuus immoo waamameera, mana Yesuusiin waammateedha manni kun, mana Yesuusiin cidhaa affeereedha. Yesuusis bartooti isaas dhufaniiru, daadhii wayinii dhumeera, salphinni ta'eera. Yeroo kanatti Yesuus akka bishaanni daadhiitti geeddaramu godhe. Lakkoofsa 11 irratti akkas jedha, 2:11 irratti Yesuus Kiristoos dinqii isaa isa jalqabaa mana sanatti jalqabeedha. Siif rakkinaa, Yesuusiif garuu iddoo ulfinaati. Dinqii isaa isa jalqabaa achitti hojjetee ulfina immoo argateedha. Manichin ulfaate, manni salphinni itti dhufe ulfina argate. Yesuus Kiristoosis dinqii isaa hojjetee ulfina argate. Mana cidhaati. Mana gadditti dhufettis Yesuus ulfina argata. Mana gadditti dhufes Yesuus ulfinaaf godha. Mana cidhaattis Yesuus ulfina argata. Kanaafi ulfinaafi akka inni dhufuudha. Kan biraan ni dhumaa, galataaf si qopheessa qoramni dhufu. Haannaan hin boosse, hin rakkatte, Saamu'eel isa duraarraa hin dhiphatte, hin boosse. Gaafa boosse raawwattu Waaqayyo dhala gaafa kennuuf Waaqayyoon na yaadatettee faarfannaa faarfatte. Inni warra ol of qaban gad hin deebisa, warra gad deebi'an immoo ol hin kaasa, warra gadadamoo awwaara keessaa hin kaasa, dadhaboota immoo kosii keessaa hin fuudha, tarree moototaa isaan teessisaa jettee dubbatte, faarfannaa faarfatte. Ba'uu 15:3 gaafa laaltanis Waaqayyo fardaaf abbaa fardaa galaana nyaachiseera, nuun ijoollee isaa immoo ceessiseera jedhanii gammachuudhaan faarfatani sabni Israa'el. Sila garuu galaana dura ciise, galaanni isaan qore, ce'anii garuu dibbee harkatti baatanii faarfatani. Kanaaf Daawitis akka jedha faarfannaa 40 gaafa ilaaltani, dhoqqee sochootu keessaa na baasee miilla koo dhagaan sochoon irra naaf dhaabee faarfannaa haaraa itti isa jajadhu afaan koo keessa kaa'ee, baay'een kan arganii Waaqayyoon amanatanii, Waaqayyoon jajatanii gara Waaqayyootti iyyuu dhufan jedhee dubbata. Kanaaf yeroo qoromsi nutti dhufu gammaduutu nurra jira. Yaaqoob akka jedha, namni qoromsitti dhufe kunedha. 1:12 irraa haa gammadu, qoramee ergi ilaalamee booddee jireenya Waaqayyoo warra isa jaallataniif qopheesse itti darbee argachuudhaaf jira jedha. Kanaaf Roomee keessaa waa lama dubbata, hin gammanna nu jedha. Teessoo ayyaana Waaqayyoo amantiidhaan arganneerra jedha. Waa lama gammachuu lama Roomee isinii hime keessaa. Inni kan biraan immoo qoromsa nutti dhufes gammachuudhaan himannaa jedha. Teessoo ulfina Waaqayyoo argachuu keenyas gammachuudhaan himannaa jedha. Utuu kanaan jirru teessoo ulfina Waaqayyoo akka argannu beenne amantiidhaan ilmaan Waaqayyoo taaneetu jirru, gidiraan yoo nutti dhufe gammachuudhaan himanna. Gidiraan kun qoramanii ba'uu fida. Qoramanii ba'uun obsa fida. Obsi immoo abdii fida. Sababii Waaqayyoo qabdii nu keessa kaa'ee jaalala isaa nu keessatti dhangalaaseef immoo abdiin immoo nu yeellaassisu jedha. Saba Waaqayyoo
mana Waaqayyoo inni isin abdattan, inni isin amanattan, isin hin yeellaasisu, qoramsa keessatti isin hin dhiisu, isin hin gatu, isin hin buusu, isin hin dhiisu. Ofii isaatii waan qorameef, ofii isaatii waan dhiphateef inni isiniif oo'a. Kan garaa nuuf hin laanne hangafa lubaa hin qabnuedha. Kanaaf kanatti gammaddanii akkasiin Waaqayyoon galateeffattan, kallattii kanaan qoramsa isinitti dhufetti moo'icha akka argattan, Waaqayyoon biraa ayyaanas akka argattan Waaqayyo har'a nu barsiiseera. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Waaqayyoon galateeffanna. Ulfinni guddaan isaa bara baraan siif haa ta'u. Irra Waaqaatti irra lafaatti maqaan kee bara baraan eebbifamu. Ammayyuu harki kee saba keetiif haa dhufu. Harki kee lafa kanaaf haa dhufu. Harki kee biyya kanaaf haa dhufu. Gidiraa keessa jirru, rakkina keessa jirru, qoromsa keessa jirru, kan akka maatiitti keessa jirru, kan akka dhuunfaatti keessa jirru, kan akka biyyaatti, kan akka lammiitti, kan akka qomootti keessa jirru hundumaaf, kan akka waldaa kiristaanaatti keessa jirru hundumaaf ayyaanni kee inni ittiin qoramsa mo'ani, qoromsicha keessatti ayyaana ittiin dandeessan isiniif kennadhamee caafamee inni jiru maqaa Yesuusiin saba keetiif haa kennamu. Qoromsa kana keessaa baanee, gidiraa keessaa baanee maqaa kee akka galateeffannu, maqaa kee ulfina akka laannuuf maqaa Yesuus Kiristoosiin ati nu gargaari. Maqaa Gooftaa Yesuusiin ameen. Dibata harkaa, dibata harka Gooftaa.